Way iskeen hedduu na sobe. Siin jaaladha naan jee natti taphate. Qabeenya kiyya hundaas fudhatee natti kijibe. Way waa akkana hin seene. Namaa sa'aa keessaa na baasee kophaa mana na galche. Way hireetoo. Way hireetoo. Iskee. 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 Kee faxara nyaadhu kee. Kee koo nyaadhu. Ee godhamee jira kee. Nyaadhu akka nama nyaata godhee koo nyaadhu naan jettaasa. Nyaatu maami kunis. Aboo kun nyaata hayi. Akkam tattaatisa? Nyaata akkanaatiin nyaadhaa? Kakalee gootee mi ruza kalee deeme kun? Duba gadiin naqaa ruza kalee yoo ta'e hoo. Haa silaa akkanatti Qismiidhaa bar gadiin naqaa mee qismii akkamii ganneena. Qismiidhaan jettaa faxara manaamni hirriiba bareedaa irraa na kaastee akka nama faxara nagee godhetti. Maal qaba duba kanaa Qalbii jira. ani ani amma Gadi naqin haa Nama dhiisa amma arsiin qismii gaama. rabbii rabbiin nama dhiisu israafa. Si qoyummaa namticha kan ofirraa dhiistoo maaliif waliin rakkatti? Haa rabbii hojii waliin na fiddiise nyaata akka nama godhutti ammaas. Way maal qaba kunis Ani nyaatu akkamitti maami. nyaata galgalaa amma na nyaachista amma. Maal qaba owwisee barra owwiseetiin fide maal waa qaba qismiin qismu maamisa maal taate Ani iskee. nyaata akkanaa naa goota. Jaartiin nyaata akkanaa namaa gooti jaarsa akkanaatiif. Maal naan jette? Hin jiru gaa waan min wanni mana jiru kanuma abar ruuzumaa fi raashinumaa mana jira. Akkam naan jechuu turte? Ganama halluunaan sii godhaa, galgala lukkuun sii godhaa. Biyya Arabaarraa kana qaraatee dhufte? Baqa ruzumaatii fi sogidduma godhuu beektaati. Akkasii miti laal iskee na dhagee amma laal maalleenin hin jiru iskee akka durii miti. Dur si nyaachise garuu ammaan tana hin jiru iskee maal qaba kanuma hin jiru nyaanna. Kanaatummaan bartee nyaadhu. Qalbii hin qabdu. Meeshaa hin fidaafan. Dalagatee hin fidu cal jee ciisee nyaateeti kana fidi san fidi jaa. Baalagee kan afaanuma bana. Inuma nyaanni kun naan ta'uyyuu jedha hin qaanfatu inni xiqqoo takkallee namtichi kun. Waan hin qabu fixadhe isaa hin fidaaf duba kana achi. Ummi kam bilte? Jirta? Nyaadhu ayyooti nyaata kana nyaadhu. Wayi naa qopheessite? Maal siraa qaba qoy ganamaan ka'ee wanni akkasitti iyyuu. Yaa ummii tiyyaa mee waa si himu ani intala teeti mi? Waan na dhoffattu ni qabda. Atiin tun bar duraan ni bareedda yaa ummii tiyya bar namtichi kun iraara si fixee bar qaama sirraa fixee fuulli hanke fuula dhalaa hin fakkaatu amma. Laal fuulli kan kee guggubatee dhume namticha kan ofirraa dhiisi kaa sin fayyadu. Ummii ani nyaadhu an ati ka akkana jirtu an akkamiin nyaatni naa nyaadhamee mee nama ta'uu danda'a. Maallaqa ati qabdu sirraa fixe namtichi kun barsi fedhu ummi maallaqa hanke fedha malee si waa takka sirraa hin fedhu. Yoo inni kolfee si wajjin taphatee si jaaladha sin jedhu dhugaa sitti hin fakkaatin maallaqa hanke barbaadeti inni. Yaa ayyootii bar waan siif hin galinii jira. Mee dhiisi Maali buddeena mee yaa akkanuma ummii wanni qabdi naaf hin galin mee naaf himiitii waan sasirraa hubadhuti. Mee dhiisi yaa ayyootii ati amma wanni takka siif hin galtu beektaa anumaa beekaa mee dhiisi qubni abbaan if kaa'e na jaawu jette Oromoon mee dhiisi. Ummii maaliif naan galle an nama guddaadha bara ammaan tan an nama si hubachuu danda'u takkaa bara. Tuma dhiisi yaa intala tiyya tiyya tana tuma dhiisi mee tiyya tana rabbummaa naa murteessu dhiisi. Nyaadhu mee ati amma yoo dandeesse. Ani nyaadhummaa garuu yoo dandeesse namticha kana ofirraa dhiisi ofirraa kuti ofirraa hiiki. Bultii Achi booda- wasaa saadha yaa ayyoo tiyya nyaattu ammaatiis. Ani nyaadhu. Mana kana guutuu namni mana kanaa waan nyaatu akka uumaan godhaa yaa. Namtichi kun qoy maal fedha? Anatu waan isa godhu beekaa qoy. Akkaan inni maallaqa ummaa tiyyarraa guru jiru kana akkaan isarraa deebisu ana qofattu beeka. Wayii ifillee rakkeetiin ilmoon tiyyallee na wajji rakkachaa jirti. Hello lubbuyyee. Akkam jaalallee tiyya. Yaa ruuhi tiyya si yaadeera akkami naa jirta. Nagaame. Akkami maallaqa waliin nu qabu jirtaami. Ati dahabaas nama duratti hin uffatini. A'aa wayifiin siin jee amma namni ija namaatiif gaarii miti ni beekta hanga wal fuunu waliin nu qabee maallaqa dhalaal waa guddaan nu yaadu jira ni beektaami si galeeme atiis gaa waan daleeddu hin balleessiniiti walirra ideeti ee Eega bultii wasaasaadhaami nu lameenuu waa godhuu qabna. Sii galee waa hedduu yaade makiinaas mana bal'aas nu bituu yaade. Wallaahi siin jaa ganaa ganaa waa hedduu sii godha umaati atummaan jabaadhu. Xiqqoma hafe torbaanuma lamaa fi sadii hafe. Siifin deebisa lubbuyyee akku takka. Akku takka. Hay hay hay. Maali boo namni akkana bareeda. Laa ilaahi. Ma maaltu maal naan gee haadha dullatti hojjan tana tanaa nyaadha hoo. Nyaachuun qaba wallaahi tana. Maallaqa hayyoo isii tanii wali qabe san isiirra fixee jirani nyaachuu qaba hoo. Guututti tana maan dhiisu. Maan dhiisnee maallaqa san irra fixeetu maal maallaqa hayyoo isii san nyaata. Maallaqa irra. Hoseen wayyaa afatii adda banneemi seena hottuti. Wayii mee dhiisii aan taleetii. Nagee wallaa alhamdulillah numa jirra haa hunna. Inni kana akkuma takka jirta akkam isa faayidiyaati. Likkiin jirtu bar. Mee na dhiisi yaa fatiyaa. Hay akka takka maali bakka hanga ati kana jiruu if jibbitu takka maa taata sa? Addunyaa tamiif jettee akkana if goota saati. Mee ittuma dhiisi yaa bareedduuti. Ati akkami ga'ilee nageuma qabdaati. Wallahi alhamdulillah kiyya Maashaa Allah wallahi nagee qabda sirraa mul'atti nageenyi kee. Nagee ati addunyaa tanarratti kofaltee wanta banne jiruun fi sagale kudhan hin guutu. Ilaa yoomii hiraartee akkanatti if jibbitaati. Mee dhiisi gaa. Fataa firraa jee maali akkanni yoo gurbaa kana taate yoo qaceelee ni qaceele qaceeluu baatu karaan banaadha. Lakkii isaan miti bar isaan miti bar. Duuba maali jiruun akkana Jiruma si qajeelte? tanaatu xiqqoo natti wanna ta'e malee isaan miti inni Dhalaan rakkoo hin yoo qabu hireen beeku. mana keessaatti jallatte malee akkanan taatu naaf beeka. Ati amma gurbuma san yoo dubbii si godhe malee intalti teetis kunnoo nage dhaalgadda dhuftee nagee qabdi kunnoo. Isiin Isiin nagee miti. qabdi isiin fayya qabdi alhamdulillaahi. Hai. Innillee miti innis nama gaarii barga. Nama gaariidha. Nama gaariidha innis isaa miti beektaa. Maaliin godhe garuu ati sirraa mul'attiiti. Rabbi si haa gargaaruuti istireesii Amiin firaa dhiisi. amiin. Haala kanaan ni maraatta biyya namaa keessa jirtanii. Ijoolleen tee fayyuma Wallaahi qabanii. ijoolleen tiyya fayya Qombe qaban. saayiba biyya malee iraan kana fa'aa. Nagaya qabna wallaahi. Bultii jennee ibidda keessa seenne. Qalbiin qabaniiti. Haasee. Dhagaytee seenaa laal taasa bishaan keessummaa fidi gaa. Hayyee. Jaartuma akkamiin fuudheessa. Ka'igaa. Taa'i fataa. Niin deema lakki ani. Taa'i faa. Geelee na Niin eegaltee. deema nageetti. Haa jaartii jee jaartii akkamiin fuudhee agartee dullattii keessummaa gizee dhuftu keessummaa tajaajiluun beeytu waa takka hin beeytu gubachuutti hin jira aarsaa hima kee. Wallaahi ibidda keessaan seene bultii je'ee. Taragaagee saahiba kiyya beetee waan jiru waan akkanaati gin laakiin geelee bira jirti na keessummaa bira jira loluu hin qabdu noo taragaagee qalbii kee akkana waan hundi khayrumaa fi beetee. Bar hoggayyuu akkanaa bar hoggayyuu amaleessi akkanaa bar. Gin ati taragaagoo qabda silaa kophaa jiraatte eegin amma nama hojii jirti mi loluu hin qabdu. Aboon har'a. Taragaagee saahiba kee waan hunda suutatti tolchina ati taragaagee. Kanaaf bultii keessa waan dilaatu nama qunnama. Kanaaf ati irra jabaa ta'e tasgabbaa'e saahiba kee. Kanaaf akkasiin isin jaa saahiba kee ati hin jarjarii waan hundattuu ati irra jabaa ta'e ilmi dhiiraa beetee bultii keessa waan dilaa agara tummaan tasgabbaa'ee irra caalaa ta'e jabaadhu. Haa tanan beeytu barsa. Tana waan na goote hin beeytu. Mee bishaan kana dhugi ammaati. Nama seeteessa. Nama seetee barsa saahiba. Dhugi mee bishaan kana. Nama hin seene. Na guddee bar. Naati uummata ragaaggamee saahiba kee waan hunda suutatti ta'a beekee. Hedduu bareedda. Ee. Ani jarraa nama beeka ni beektaa. Nama ijoollee fi nama dulloome. Ati assadaa lakki ati assadaa bar ati assadaa bar. Haalli kee, bifni kee, imaanni kee hedduu dasana jaani beektaa. Hedduu naatee. Anis akkasuma. Wallahi waa takkaa yaade. Maal yaadde? Si fuudhuu yaade amma. Maali ni beektaa? Yoon si fuudhe guddina kiyyaafis jiruu kiyyaafis si galee hedduu natti tola. Hin jarjariin bultiin safaaxaa miti uummata ragaaggamee saahiba kee. Aboo ani araboota meeqaan fuudhuu danda'a? Dullattii tana harkatti maaltuutu harkan na darbee. Waan hundi naaf gala waan hundinuu naaf gala bultiinis waan taates naaf gala inoo taragaag tasgabbaa'e tummaan gartee saahiba kee. Sabar silaa tasgabbaa'e dasna ja'a bar tanaa bar. Nama seetaa.